ogeessi mana kana nuyi ijaaru qarshiiwwan 200,000 nuyi ijaaruu danda'u walumaa galatti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرت كم جنتو تفجيرة تمتو تهرتو تو تكبيات تبي نجني كيس سبلا أن جزرا الحمد لله إذا كم جنتو تفجيرة تمتو تهرتو تو كينا ورو نجرو جل كباتي وكرو تتناري كنا فتان سبترا بوشر أماتي كينا دبلا أماتي كينا كان تاتا لايك شير بوشر أنو فانا تراس نجرا إذا كم جنتو تفجيرة تمتو تهرتو كينا كم غافي كيس سني تفي وان بيكو فرقه هو كبدا نجرا إيش نيف كبات ليه فجرا كنا فهم تو مرو كبي كينا تنو جنتو رانا فير راكينا ضيفنا غجارا كبات ليه سينو فكم غافي كيس سني تي كومنت جلا سينتني فيديو غجار إن قدر سني كدي سرتي mana lukki saddeettama namoota baay'eedha kan na gaafatani anis gaafii keessan bu'uura godhachuudhaan mana lukki saddeettama bolokkeettiidhaan ijaaruu yoo barbaanne jalqaba isaarraa kaasee hamma xumuraatti hamma xumura itti galluutti meeshaatti nyaannu itti dhuunfa waan dhufan osoo hin dabalatin kan sargii namoonni ganaa fuutan kan sargii baasii sargiif baafta osoo hin dabalatin ijaarsa manaa qofaaf jalqabarraa kaafnee hamma xumura mana keenna seeraamikii lafa isaarra galchine kubbaa isaa koronasii jikkusaa miigalchine qalamii dibne waan hunda isaa xumurre mana fichaani mana qarshii meeqa akka gaafatu herreega isaa hojjadhee isiin dhufee jira kanaaf viidiyoon gabaabaadha waan ta'eef hamma xumuraatti ilaalaa jalqaba isaarraa kaasee meeshaalee barbaachisan isinii dhaha achumatti itti aansuudhaan immoo meeshaaleen kunniin baay'inni isaanii hammam fakkeenya bolokkeettiyoota bolokkeetti hammam nu gaafata bolokkeettiin hamma inni gaafatu 3,000 yoo ta'e 4,000 yoo ta'e inni kunoo qarshiitti meeqa kan jedhu egaa kana jalqabarraa isin biraan gahee booda dhuma isaa irratti walii gala mana kana baasii qarshii meeqa nu gaafata kan jedhu gara xumuraa irra jira waan ta'eef viidiyoo hamma xumuraa ilaaluun dirqama anis akkaataa kanan isin hojjechuun dirqama waan ta'eef maaliif amma namoonni baay'ee qarshii meeqa akka gaafatu qofa fedhu anammoo qarshii hamma kana 1,000,000 gaafata 1,800 gaafata 1,900 gaafata jedhee jalqabarratti isin himuun gatiin qabu akkamitti 1,800 gaafate akkamitti qarshii 1,900 nu gaafate kan jedhu qabarraa kaasee hamma xumuraatti herreega isaa bifa ajaa'iba ta'een isinii hojjadhee jira. Kanaaf mana tokko ijaaruudhaaf bolokkeetti haa ta'u mukaan yoo ijaaruu barbaanne dhakaan dirqama kan namoonni hunduu beekuu qabdanii lafa isaa liishoo gochuu yoo barbaanne dirqama. Gidduu mana wanti isin beekuu qabdanii ani jalqaba isaarraa kaasee hamma xumuraatti ulaagaa isaa guunne qarshii hammam akka gaafatudha kan hojjanne. Ulaagaan irraa yoo kan hojjetu fakkeenyaaf siraamikii namni galchuun barbaanne kornisii isaa jigsamii namni galchuun hin barbaanne kutaa muraasaa namni keessaa hir'isaa hir'isaa deemtan jechaadha. Dabalataan ammoo qarshii hamma kanaa fakkeenyaaf mana kana ijaaruuf qarshii 1,800 haa ta'u 1,700 haa ta'u kana gaafata yoo jedhe aluma tokkotti qarshii hamma kanaa qabaachuu qabdaniidha miti. Maaliif ijaarsa mana waggaa tokko keessatti ji'a 3 keessa ji'a 4 keessa 5 keessa xumuruu dandeettan keessattuu mana bolokkeettiin namoonni ijaartan suuta suutaan ijaaruu ni dandeettan akka mukaa bishaan tuqee maal tuqee roobni tuqee isin jalaa baduu hin danda'u waan ta'eef. Kanaaf yeroo takkatti qarshii wal qabnee ka'uurra qarshii walakkaa isaa yoo qabaanne kaanee hamma tokko deemne hamma ijaarsi mana keenyaa deemus nu sammuu iddoo jirru hojjannee qarshii argachuu dandeenya jechaadha. Isa jajaan argannu kanammoo walirra buufne xumurachuu dandeenya. Kanaaf isa kanas akka beektan isin jechuu roobate. Lammaffaa immoo herreegni isaa waan shakkii tokko hin qabnedha. Ofii kiyyaa taa'ee hojjadhee meeshaalee yeroo kana gabaarraa meeqaan akka jiran adda baasee hojjadhee kan isinis fide waan ta'eef natta mana. Kanaaf gara odeeffannoo keenyatti deemna mana tokko ijaaruuf mukaa naa ta'u bolokkeettiin haa ta'u dhakaa gaafata. Kanaaf mana guyyaa har'aa isin biraan gahu kanas dhakaan isaa qarshii 40,000 ni gaafata. Fakkeenyaaf suuraa kaane mana tokko hamma kana qarshii hamma kana gaafatu maaliin gaafatu jettanii namoonni tokko tokko akka guyyaa irraa hojjadhetti manni kun dhakaa meetir kiyuubii 61 gaafata. Meetir kiyuubii 61 immoo qarshii 37 gaafata. Ani irree kan hojjadhe immoo qarshii 40,000. Maaliif fe'iinsi jira maaliin jira kan jedhu qarshii xiqqoo afur buusaati kan isin hojjadhe waan ta'eef irraa isin yaafamanii isin hin qabu. Kanaaf walumaa galatti gara odeeffannoo kennaatti yoo deebine mana kana ijaaruudhaaf qarshii 40,000 dhakaan nuuf gaha isin jechuu barbaade namoonni meetir kiyuubii 100 barbaada meetir kiyuubii 61 akkamitti akka dhufe immoo hojjatan irra gootan deddeen isin jechuu barbaada. Lammaffaa immoo erga dhakaadhaan lafaa kaafne booda sibiila nu gaafata kolooniidhaaf biimii wantoota garaagaraatiif nu gaafata. Kanaaf sibiilli beerga 91 nu gaafata.
dergan tokko mo qarshi kuma tokko dibba tokko sagaltama yero kana gabaratti kana mo woliin baayif qarshi kuma dibba tokko fi 10 nu gaafata sibil isa qofti jechada kanaaf istaafan mitra santi shantama shantama dasin enditti ni hunu sun akka suraa argaa jirta inna kana kun ni barbaachisa waanti fi abba milimetra jaha jedhameeti ni kan inni beekamu gabaratti kanaaf inni kun ammoo kiloogiraamaan gurgurama kiloogiraamiin tokko qarshi 300 gurgurama jira qarshi kuma jaha dibba shan nu gaafata sin jechuu barbaade taan sun ammoo simmintoodha simmintoon mana keenya kanaaf nu gaafatu kuntaalan kuntaala 72 qalqala saattoo dibnu ammoo baaggii isaatiin baagii 1144 kuntaala 72 jecha kuntaala tokko yeroo kana gabaarratti qarshii 1104 gurguramaa jira kana yoo waliin baay'ifnu qarshii 1100 nu gaafata sanii jechuu barbaade qarshii 1904 gaafata kana jechuun qarshii 600 qofaan qataa 1100 yoo qopheessitan isin dhugaa akka jaayibaatiif fe'iinsa isaa even ani herreega yoo isin hojjadhu suuqaa bittanii hamma mana keessan geessitan qarshii hamma kana isin gaafachuu danda'a jedhee afuu kaa'e akkasitti hojjadhe yeroo waan ta'eef isin dhugaa qarshii 1100 yoo qopheessan simmintoo isaa isin dhugaa sanii jechuu barbaade inni kun ashawaadha ashawaan mana kanaaf ga'u makiinoo siinotiraakii 2 nu gaafata siinotiraakiin tokko qarshii 13 hin gurgurama walumaa galatti qarshii 26 yoo qopheessitan isiniif gahuu danda'a namoonni tokko tokko naannoo tokko tokko 40,000 kan jettan naannoo kamitti akkas ta'e aduunuu naannoon amma jiru kanaa kaasee as aga adaamaa kaasee finfinnee naannoo tokko tokkoo fi amma gara dirree dawaatittis as gara baaleetittis qarshii 12,000 uumamaan gurgurama amma fakkeenya as iddoo an jirutti qarshii 12,500 fi qarshii 12,600 yoo guddate naannoo biraattis qarshii 13,000 ni gaafata haala kanaan kan jedhe isin jechuu barbaada walumaa galatti makiinaa 2 nu gaafata makiinaan 2 kun ammoo qarshii 26 jechuudha kanaafi naannoo keetitti gatii inni jiru adda baaftee mana keetiif ammoo eessatti ijaare bakka kamittuu iyyuu ijaare makiinaan 2 siif ga'a isa kana ammoo qarshii naannoo keetitti jiruun baay'iftee argachuu ni dandeetta warroonni gatii isaa kanaa olta jechuudha gatii kanaa gatii ammoo umaallee waan baay'ee rakkoo qabu miti inni tan ammoo agirgeetiidha mana bulukkeettiidhaan ijaaraarra waan ta'eef biimii fi kolonii irratti agirgeetiin barbaachisa xaxarii isa jennuun san jechadha innis ammoo meetir kuubiidhaan gurgurama walumaa galatti qarshii 16 isin gaafata jechuu barbaadeeti meetir kuubii 13 uumama akkas ta'a qarshii tokko jiru naannoo qarshii 16 isin gaasin jechuu barbaade inni lammaffaan ammoo muka bulukkeettiinis ijaarre mukaanis ijaarre mukni dirqama bulukkeetti yoo ijaarru qorqoorroo naannoo bakka qorqoorroo irratti oolu yookaan gubbaan mana keenya roofiin isa muka waan ta'eef lammaffaa ammoo ussiindhee lafarraa ussiindhee yoo jennu lafa dhaabatee ogeessi tokko gara xumura manaa harkaan hojjechuu hin danda'u kanaafi mukaan iskaafooldingii isa yookaan ammoo waan irra dhaabatee hojjetu muka gaafata waan ta'eef hamma isa kanallee herreega keessa galchite kan isin hojjedhe walumaa galatti qarshii 17 isin gaafachuu danda'a ittaan suudhaan qorqoorroodha. Wanta baay'ee nuun dhibuu miti kun qorqoorroo kulubii 80 tokko isaa qarshii 550 jira tokkoffaan qarshii 600 lammaffaan qarshii 550 sadaffaan ammoo 400 kanaaf isa lammaffaatiin isin hojjedhu waan ta'eef qarshii 550 gurguramaa jira yoo walitti baay'inu qarshii 44 qorqoorroo nu gaafata isin jechuu barbaade mismaarri isaa ammoo qarshii 5 nuuf ga'a ittaan sun ammoo kwaartisiidha halluu dabalatee chaakii girgiddaa fi halluu alarraa dabalatee qarshii 30 nuuf gaha isin jechuu irratti lama faamu elektirik waarshiboo elektirik fi ampuulii isaa dabalatee walumaa galatti ampuulii gurguddaa dizaayinii akkuma suuraa irratti argaa jirtan kanneen osoo hin taane ampuulii mana normaalii ta'an xixiqqaa kanaafi shiboo mana keessa girgiddaa keessa harkifnu walumaa galatti qarshii 15 nu gaafata inni taan ammoo mana keenya erga sadarkaa kanarra geenye immoo gara xumuraatti yeroo itti galu barbaanne balbala manichi kun gaadaa 3 qaba alarraan gaadaa 1 qaba kutaa 1 qaba mana ficcaanii fi shaaworii alarraan qaba kutaa bultii keessa immoo mana ficcaanii qaba manichi jechaadha saaloonii isaa yookaan ammoo hangichi isaa baay'ee bal'aa akka ta'edha meetira 7 kan bal'atu kutaa keessa manaatti kutaa 3 qaba alarraan ammoo kutaa 1 qaba mana ficcaanii fi shaaworii alarraa qaba mana ficcaanii fi shaaworii keessa manaati qaba mana akka kanaati kanaaf keessa manaatti kutaan keessa manaa balballi sadii muka kan mukaati tokko isaa qarshii 10 qarshii 30 lammaffaa ammoo kutaa ittiin isaatiin walitti balballi kan mukaa 4 jechuudha inni kun qarshii 40 inni kun ammoo kaaree naannoo kaaree 22 isa kan qabu qarshiitti yoo jijjiirru walumaa galatti kan sibiilaatiif qarshii 88 kan mukaatiif qarshii 40 walii galatti qarshii 128 isin gaafata foddaa isaa dabalatee foddaatu qabu balballi kutaa alarraa sun foddaa barbaachisa kutaa isaa keessaa dabalatee balbalaa alarraan jiran walumaa galatti hunda isaa dabalatee qarshii 128 isin gaafata kan mukaa fi kan sibiilaas jechaadha inni lammaffaan ammoo kornisii isaatii fi kaarii 120
ولما قالت بكا غرغدا ممر مهنين كيسر اني كاري ترباتني سغلا كاستا ولما قالت ارشكم جهاتمي جه اسين غافتا اسين يجچ برباديتي اني لما فارمو سيراميكي حركه بالاتي مال دبالاتي ارشكم ترباتا اسين غافتا من فنجاني اراسن ميمراسوف ارشكم كرشن اسين غافتا dhakaan kan manarraahu sinigaa shawanis kan manarraahu sinigaa wanti isin barbaachisu qarshan kun qodhashan kun ogeessuma qotu qofaaf fi kan hojjetu qofaaf waan ta'eef ashawaaf simmintoo maal maal isuma manaatti walitti hojjetame waan ta'eef inni sinigaa walumaa galatti mana kan ijaaruuf kaffaltii ogeessaaf kaffalli osoo hin dabalanne bittaa meeshaalee qofaaf qarshii 1790 isin gaafata. ogeessi mana kana nuyi ijaaru qarshii 1200 nuyi ijaaruu danda'u walumaa galatti ogeessa dabalate bittaa meeshaalee dabalate kan ittiin seenuu dabalate walumaa galatti qarshii 1990 yoo qopheessan isinii gahuu ni danda'a manni baay'ee guddaadha mana baay'ee guddaadha keessi manaa qofti kaarii 122 keessa manaatti kutaa sadii qaba alarraan kutaa tokko qaba kutaa babal'aadha kutaan akkaataa dizaayinii isaa godhetoo jedheen meetira 4 babal'ata keessisa baaraatti jechuudha alarraan manna fincaaniif shaawures qaba keessa manaatti kutaa bultii keessaas qaba koliidariin isaa baay'ee bal'aa kan ta'edha mana luukii 80 kan ijaaru yoo barbaadan walumaa galatti qarshii 1990 yoo qopheessan bittaa meeshaalee dabalatee wanta isin barbaachisu hunda isin gahuu dandeessan jechuu barbaada egaa akka hojjetoota jaalatamtoota hordofuu kenna odeeffannoo mana luukii 80 irratti dhihaate kana fakkaata asirratti gaafii yoo qabaattan yookaan ammoo waan ifa isin hin taane yoo qabaattan odeeffannoo kanarratti kunuun viidiyoo kanarratti fi odeeffannoo biraas waan beekuu dhagoo qabda yoo jiraate koomentii jalatti barreessuu hin dagatina isaan alatti ammoo dhustee kophaa kiyyatti haasaa gaafii kiyya anaafati qofti beekuu qabna namoonni jettan paabliki irratti gaafa namoonni jettan karaa keessaatiin seentanii gaafachuu ni dandeettan namoonni isin mijaa immoo yeroo jechuus ni dandeettan isin jechuu barbaada kana booda onlaayinii irra hojii irra jira waan ta'eef gaafachuu ni dandeessi isin jechuu barbaada waan hordofni galatoomaa galanni keessan dachaadha viidiyoo biraatti namoonni deemnutti osoo hin jedhin namoonni sabiskiraab osoo hin goone na daawwataa jirtan sabiskiraab godha viidiyoo kan namoonni utuu laayik hin goone ilaalaa jiraatan laayik godha laayik wanti hin gooneef komii yoo qabaatte immoo komii kan keessa barreessa viidiyoo kana ilaaluu seentee humaa osoo hin godhiin hin bayyi komii yoo qabaatte komii qabdu barreessa viidiyoon sitti tolee jira sii ta'ee jira jennaan ammoo laayik godha ani hojii daqiiqaa 11 daqiiqaa 12 akka saasa'e ata immoo teetteetiin ammoo daqiiqaa amma kana dhageeffatte ta'ee amma kana amma dhageeffannu alamata akka laayik yoo goone gahaadha. Akkasumas namoonni viidiyoo kana laalan yookaan yuutuubii kana keessatti odeeffannoo kan dhiyeessu laalan paarsantiin 60 namoota otoo sabiskiraayib godhin laalanidha. Yuutuubii mana biraa irratti iyyuu namoonni otoo sabiskiraayib godhan laalan paarsantii 60 fi isaa ol kiyya irratti immoo paarsantii 60 namoota otoo sabiskiraayib godhin laalanidha. Paarsantii 40 qofa namoonni sabiskiraayib godhin hordofan. Kanaafi walakkaa ol viidiyoon kun namni kumni sadii yoo ilaala yoo ta'e 1500 kan sabiskiraayib godhe kun ammoo kan sabiskiraayib godhedha. Kanaaf sabiskiraayib godhaati odeeffannoo ani gadhiisu. Kallattiin akkasiin bira qabu mallattoo bilbilaa san itti bu'aasin jechuu barbaade waan yeroo san galatoon galanii keessan dachaadhaa viidiyoo irratti lammii nuti baay'ee.